Jaartiin galgalan dandeessu jira sinaasaa suma taa'ee sin dhaggeeffadha. Horii ijoolletu elme muusintu elme siifoo. Maara koo ishiin amma margaafachuu dhattee kofa keessa gadi bu'u. Qabaree maalitti margaafattee kofa keessa gootee hirmiteettee yaa ilma kiyya akkanumatti jala gangaladhe. Abbootii gara rabbii goo. Ishi waan isin gaafannu akki Wayyee. amma zabana durii zabana ammaa kan anillee hin beeku zabana durii. Oromoon teenna tashawaatuni shamarri Oromoo teenna tashawaatuni. Hinaaffaa waan jedhame takka hin beektu. Tazabana ammaatun akkam akkami waan kana maali waan quba qabdanii nu himame. Maarree farduu harree faana gaafa walta dhiitichoo baratti. Iddoo olmatti nama balleessa yaa ilma kiyya malee barri hin bannen jettu numatti iddoo hin taane oole. Maal jala baratte jennaree ammatu maal jala baratte jennaan. Bulu faashina kana ka aadaa nu hordofanii biyyaa baanii aadaa biyya kana nama balleesse. Indee isin manguddoon addunyaa irratti haftan maaf hin dhaabneef waan kana maaf akkasirraa maaliif hin gaafanne? Yoo waan nu dhagaan ta'e meema irraa diddichaa jirra kanuma wajjin keenya miidiyaa kanarratti. Anammoo akkoo kinoo intala shawaa intala warra guddaa jaaladhee amma tana biiftuu daa'ima isiinuu watakka hin beektu isiiyyuu ganaa guddisuu barbaachisan fakkeenyaaf daa'ima tokko sirraa dhaluu barbaada daddafee naan jedhaarti. Amma daa'ima kana gaafa narraa dhalte akkatti guddistu hin beektu maal godhan? Ufii guddisaa amma maal godhan? Ofiishiittuu daa'ima sillachaan dura gogora liqimsaa ka'atis xixiqqoo hin liqimsine gogora kana liqimsi. Ani kiyyaaf rakkoo hin qabu. Ani kiyyaaf rakkoo hin qabu ka isiitti amma rakkoo. Daa'ima sirraa dhaluu barbaada daddafee naan jetti. Dhalshuun salphaadha. Maal nama dhibaa? Dhalshuunis salphaadha. Qallaadhumatti dhalata inni garuu achuman jedhe. Idduma gola sana keessaa waa jajjabeessuudha malee inni dhalshuun maal abbaa ishiitiidha. No. Maal inni maal lama gaafata hayi. No. Sunimmaa sirrii dhalchuulleen salphaa miti. Yaa'u amma guddisuu kanarratti amma isiyyuu guddisuu barbaachisaa amma tana jechuudha. Bakka kana Gaalis meesuma jedhe akka itti guddisan sanaa fi akka itti haadha manaa qabatan sanaa fi akka itti niitii of jalatti bushan sana barachuudha malee dhalchuu nama wal bira ciisanii gaafa ciisanii mucaan rabbiitu lubbuu keessa gaa dhufti fologgettee maal lama dhiba akkuma gaafa sana jammarta itti jettee gadi fiddi ka maal lama dhiba immoo. Jettee fiduu miti bara amma hin fiddi gaafa addunyaa kanarra gad dhufe akka itti guddistu hin beektu kinoo. Amma jechuun faashina hordoftii ila na dhaggeeffadhaa ka. Faashina hordoftii kinoo amma namni ammaa faashina hordofaa akka isinii durii amma isin nu guddistanitti nam tokkichi gattaa'ee daa'imman guddisu hin jiru. Kana gaafiin bara kana rakkoo wanta ta'ellee. Ekkoo kanaafuu dura gogora liqimsaa inni jedhe fisa kanaatillee liqimsi gogora hin hafaa. Ishiinillee gogora liqimsitu qaamni wanti hundumaa Gororaa osoo qaama sakanaa sagara gadi. Siifu akka maal akka ta'e beektaa? Gororaa osoo liqimsite isiin yookaan waan jalaa barattu waan hordoftu baati ka fakkeenyaaf akka faranjiitti onnetti malee isiin amma yooma gororaa illee liqimsite akka keessan durri isin itti nu guddistan sanitti hin guddistu isiin daa'imman hin beektu san hin barattullee. Mucaa dhoka cibsite dhuftee ciisuru gara daa'ima eessatti qabdi daa'ima. Mee amma dhalte hamma kana je mucaa otoo hamma dhalanii otoo hamma durbi keenya hamma dhalte mucaa bukkee osoo ciitte
irra gangalalti daa'ima irra garatti mucaa shifin goota uffatatti uffistee achirraa situ iyyuu hin beektu. Ooyin achitti gattee si garkeetti fiiddi ishiin amma ishiin durii mucaa koottee of jala gooti ishiin amma achitti gattee si alatti fiiddi karaa hin sarda. Kana jedha naanni kana barani jechuun ukkoo daa'ima guddisuu jechuun baay'ee baxaam itti ulfaataadha. Isiinuu amma garuu daa'ima guddisuun duratti isiinuu gana isiyyuu nama guddisuu barbaaddi. Isiyyuu ana guddisa gana. Waan kanaaf keessaa na qotu Isiinuu ganaa guddattu eessaadha koo ganaadha bishaanuu noo'ine ake. Niitoorkiin qabeen. Kine kone qoosaa. Maa nyaata hartaati biiftu? Qoosaa kana haa taphannu jenneeti mal. Niitoorkiin qabeen bara. Si biratti dhagaamaara? No. Biiftu. Niitoorkiin qabeenii. Oyi. Saaruu niitoorkiin nu qabe kaa. Si qabe. Tiifuun nama guddaa. Beetanii maas tiifuun nama guddaa. Maalate isin guddina onna maal ilaaltanii mere? Umrimaa fi onna qaama namaa ilaaltanii guddina sammuudhaan guddoodha siifu. Abbaan guddoon. Us nama guddaarra nu kaasin. Yoo isaan deeman akka barbaade godhachuu dandeettaan bakki isaan jedhanitti akka argee akka rakkanatti arfeesta qabanis. Nama buna kenna. Intala koo soddaa waan inni